نگا کم دیرتان هر دفتوتان نگا تیم بی این نگا دا اسینیس با کمرتانی که اکا نگا تاتان عبدین کباد هر مو مالن اسینیف کباد لیلیاده برومس افان انگلیفا گراغرما whatever, whenever, wherever, if, which, ever کن جدو دیکی دا who, which, اکسومس, where who کن جدن کنرد ever کن جدو کن یودا بلی گراغرما اسان لال دیکی دا differenti qabani kophaa yoo fayyadamnu fi ever kan jedhu kana yoo fayyadamne jechuudha. Amma tokkoffaa maalinni whatever kan jedha kan ever kan jedhu kana yoo itti dabarre maal ta'uusaa agarsiisa jechuudha. Wanti sun wanta kamiyyuu yoo ta'e rakkoo akka hin qabne. Fakkeenyaaf whatever yoo jenne wanta kamiyyuu yookaan wanta barbaadde. تاوسا اگرسي سايچودا اكسومس whoever يوجن اما فكينيف ما لاگرسي سا whoever يوجن نما كميو اين يو اتو كانجيچو ايفر كانجيچو كان يو ايتي دبلچو اما هو يوجن اين يو جنانتي غارو whoever يوجن نما كميو كان اين يو ما اين تو يا تو اكجيچو تتلالچودا اما توكون توكون اسا الىلا whatever kan jedhu ra egalle chuda whatever whatever kan jedhu kun wanta kamiyyu kan jedhu bakka bu wanta kamiyyu whatever wanta kamiyyu ya to yechu barbaade whatever yechu dandese wanta kamiyyu yokan kan barbaan wanta barbaan ta'u danda fakkeenyaaf la buy whatever you like from the market buy whatever you like from the market wanta kamiyyu kan sitti tole gabaayaadha biti wanta kamiyyu kan sitti tole yookaan wanta kamiyyu kan barbaadde waan feete jechuudha waan feete whatever wanta barbaadde jechuudha wanta kamiyyu biti gabaayaadha wanta kamiyyu maalinni asirratti amma wanta kamiyyu wanta hiddu ta'uu danda'a wanta barbaadde bakka bitu jechuudha baay'inaanis ta'uu danda'a wanta kamiyyuu wanta ati barbaadde bituu dandeessa jechuudha. Kan biraa ammoo do what ever you like do what ever you like do whatever you like wanta sitti tole kamiyyuu godhi wanta sitti tole godhi yookaan wanta barbaadde godhi yookaan wanta barbaadde hojjedhu do whatever you like do whatever you like waan barbaadde kamiyyuu godhi yookaan hojjedhu waan barbaadde kamiyyuu hojjedhu kan jedhu agarsiisa jechuudha. Amma kun whatever kan jedhu kun whichever kan jedhu waliin xiqqoo wali isin jala fakkaachuu danda'a garuu garaagarummaa hedduu qabanii inni laalla isa jechuudha. Amma whenever yoo jennemmoo whenever when kan jedhu kun sa'aatii yookaan yeroo agarsiisaa miti when yoo jenne sa'aatii yookaan yeroo agarsiisa. Yeroo kamittuu yookaan yeroo kamirrattuu yeroo kamiyyuu yoo jechuu barbaanne sa'aatii kamiillee haa ta'u yeroo fe'illee haa ta'u jechuuf jechuudha. Whenever kan jedhu kana kan fayyadamu sa'aatii feete haa ta'u yeroo feete yeroo kamiyyuu ta'uu danda'a jechuudha. Whenever kan jedhu kana kan fayyadamu jechuudha. Fakkeenyaaf we can live whenever you are ready. We can live whenever you are ready. Yero kamiyyu yo ready taate yookaan yero qophii taatetti deemuu ni dandeenya. Yero qophii taatetti deemuu ni dandeenya. Yero kamittuu jechuudha. Yero kamittuu yero qophii taatetti deemuu ni dandeenya. Sa'aatii kana jedhee himne jechuudha. Sa'a kamiyyu sa'aatiin maatar hin godhu jechuudha asirratti sa'aatii kamiyyuu ta'uu danda'a. Sa'aatuma qophaa'etti whenever
ሬዲ እርገጠት ንዴምነ ጀቻን ጅራይቹ ንዴምነ ጀቻን ጅራይቹዳ አማ ፈከኛ ኢሳብራሞ ዩ ካን ካም ቱ ማይ ሃውስ ዌኔቨር ዩ ላይክ ዩ ካን ካም ቱ ማይ ሃውስ ዌኔቨር ዩ ላይክ ማና ካንኮ ዱፉ እንደንዲሳ የሮ ሲትቶለት ዮካን የሮ በርባዲት የሮ ካሚዩ ማናኮ ዱፉ እንደንዲሳ ማናኮ ሰዓት ይበርባዲት የሮ በርባዲት ዱፉ እንደንዲሳ ዩ ካን ካም ቱ ማይ ሃውስ ዌኔቨር ዩ ላይክ የሮ በርባዲት ማናኮ ዱፉ እንደንዲሳ ከንጀዱ በከቦይቹዳ እኒ ሰደፋናሞ wherever wherever kan jedu kun iddo da where kan jedu kun iddo yokan is jechu finiti kan inni akas jedama wherever iddo agar sisuchu da iddo kamtu yokan iddo fedetti yokan iddo barbadetti chu da iddo kamiyo atau rakon qabochu amma kan o fajedemtu wherever yujet iddo kamiyo atau iddo fedetti chu iddo fedetti atau fakkenya he makes friend wherever he goes he makes friend wherever he goes iddedu mi kamitu hiryani godat make friend echun hiryya godachu lechuda hiryya godachuda he makes friend wherever he goes iddo di mi kamitu echuda yokan iddo fe iddo kamiyode amma iddo enni de mi matar godachu asratti iddo kamiyode mudanda kanafu iddo di mi kamitu malgoda hiryyan godatech iddo di mi kamitu hiryyan godat iddo di mi kamitu hiryyan godat wherever iddo kamiyo yokan iddo mafedechu iddo mafedetti hiryyan godata kanjedu lechuna inni biramu malini which ever which kan jedu kana yero ba imani fayedemna kam isa kam kan jedu fayedemna nti ko bayote which ever yo jennemo malifechu da which ever yo jenne kamiyu isa kamiyu ato ever kan jedu kana yo itti daballe hundettu amma ever kan jedu kana yo daballe mal ta ajenne matar akkan gon yo kan ever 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 kan jedu kana yo itti daballe rakko akkan qammechu kan yu akkata saas kan jedu amma koyin kan jedu le ka saatitis malinnechu da saati kamiyu rakkon qabachu saati kamiyu akkata where kan jedu wherever yu jen iddo kamiyu what siyote whatever yu jen wanta kamiyu kan jedu jechu da amma mo which kan jedu kunille what kan jedu timmo ni biyata garu gara garu maq abanichuda whichever yojenni specific wanta ta itokko yechuda wanta bekkamu tokko wanta tokko ke safilenni ta udanda yechuda fakkenya amma sirratti read whichever book you like read whichever book you like read whichever read whichever book you like kitama fete kanuyu dubis amma kana asirratti kan jennu malinnechuda kitaba heddu qopessinu fi dandeenyechuda kitaba qopessine fi nama tokko amma kitaba kenine fi kitaba san kessa tokko pik godi akka dubisu barban yokan tokko fudate akka dubisu barban nechu specific konta ta tokko fechu akka whatever walitti qaban jennu nechu wanta wanta tokko akka kessa fudate dubisu specific wanta ta wanta bekkamu tokko yechu amma fakkenya example in lamma fa mayni you can contact me by telephone or email whichever you prefer
You can contact me by telephone or email, whichever you prefer. You can contact me by telephone or email, whichever you prefer. Telephone it and you can email it and na argachu ni dandesa. Isa filati ni chu, isa kaminu kan filati, isa kaminu yu ta udandai chu, isa filati. Rakon kabu whichever you prefer. Isa filati, prefer bichu filati chu da. Isa siti tolin yokan isa filati isa kamiyu ta udanda isa filati jechu fechula asrati garagaruma whatever yokan whichever kanje ukan yosi ni dalu bate na barri sai akumu baratami video kana stilo jetta ichuda kana funa barri sai yosi ni dalu bate mungkin insha nafani mo malinu whoever who kanje ukun amma any kan jedu akka agar sisu timiti in ma wanta takku nama fayyadamna hu kan jedu kana yero baaye nama fayyadamna kanafu hu yojen hu everyone in yum tuta udanda nama kamiyu ta udanda in yum ayu yota e kan jedu ta udanda ju hu ever nama kamiyu bakam wanta kamiyu kan jedu kana itti dabalu dandeessanichuudha ever kan jedhan kan nuti isaan dabalu dandeessanichuudha whoever jechuu dandeessan fakkeenyaaf whoever comes will be welcome whoever comes will be welcomed into your missimanna be welcomed missimanna jechuudha namni kamiyu ta'uu danda'a eenyumtuu ta'uu danda'a eenyumtuu yoo ta'e ni simannaa yoo dhufe whoever comes will be welcome eenyumtuu yoo dhufe ni simannaa yookaan namni kamiyyuu yoo dhufe ni simannaa kan jedhu bakka bu'achu isinii galaat jira jedheetan yaada fakkeenyaaf inni dhumaammoo whoever wins this election it will not make any difference to me whoever wins this election it will not make any difference to me aim to your filanno kanmo anaf jiramatu kunu nafinken amma sirati aim to nam kamiyu kanjedu kanbakbu aim yechuda whoever wins this election it will not make any difference to me difference to kolunafidu wanta to kolunafidu namni feeju yomo yecho barbadan whoever kan jedu kan fayedan tanichu whoever iga kanu mechuda meqabaranni shanbaranni whatever whenever wherever whichever fi whoever kan jedu kanachu amma wh kan jedaman isan rat ever kan jedu kana daballe achimo hikkan isa mal jechuudha kamiyu kan jedu itti akka dabalu tech kamiyu kan jedu itti daballe lalle jechuudha whatever kan jedu kana amma wanta kamiyu ta'u danda'a whenever yero kamiyu sa'a kamittu ta'u danda'a wherever kan jedu kana mo iddo agarsiisuuf jenne iddo kamittu iddo fidettu ta'u danda'a whichever isa kamiyu yejechu barbaani akkasumas whoever enyumtu nama kamiyu kan jedu lechuda ega kanuma harraf kana isinif qabade yaade video akka jaalatan abdin qaba yejaalatan like gochu erranfatinay akkuma baratani yaadesu qabattan ammo naaf barresay subscriberota kuma afur seena jirra amma baaqi galato mai kuma afur seena jirra worri subscribing godinis subscribe godaychuda maati ta'u inranfatinay hanga amma wan wolin turif baaqi galato mai yaadeo qabattan akkuma beekam naaf barresu inranfatinay akkasumas worroni telegram akiya joining godin description jalan isnifka join gochu inranfatinaychuda anga video itti anatoli telegram itti nagata